Kan mi'a akkam si godhame mi'a akkam si godhame. Amma miti waan takka amma zillit ija ilaan mataa kee qabi jira dolaan aizoo si cinaan jiraan illee asatti dhibbaraa dhibboonneeti yaa Haasofni ajajuun kee naa galaan jiru. Haasofni kee naa galaan jiru. Maal akkamitti naa galaan jiru na jijjiiramte. Dimash zillit ija mataa kee qabii aizoo wanneeti yaa himaruun hin danda'an koodii wanneeti yaa harkaa hin qabamma. Wallahi. Warabbal kaa. Kana oofta ati maal jijjiiramteerta waan maal akka ta'e hin beeku. Waa sosiilan jiran. Innaa gaafaan islaama raadhu sana cinaa dhaabbattee Dimaash kootti jettee akkasitti. Barate haa gaafatti fuutu bari. Ati garuu dhalaa ta'e qabdu amma dhalaa bareeddu feeta mootii dhalaa akka xiyyaa jaalalasi kan nuti feeta. Takkitu bishaan itti himadhu. Ani namoonni fi jaaladhu fedha. Akkan. Silaa gaalli hiriira dura harkaame. Jaalalli na qabu diddumaa jaalaltummaa waan jiru kan qabdu maali? Gaalli hiriira dura harkaan jee obboleessa saayiba keetiin baate. Tajjabtu wallahi abdi. Allah. Jaalallee. Rakkoo qabda dumaashii dhugaa rabbi rakkoo qabda. Maal rakkoo? Rakkoo baay'atu. Jechuun maal haasofni kee xiqqoo hin jiraane jijjiirame jira. Kabaja jijjiiramee jira. Akkamitti? Haasawaa kee irraa beekagaa. Dimaash waan takka wanti beekuu qabdu bari. Inni waxamte? Maali? Maali sila maali? Kana oofta amma kunoo kana oofta. Dumaashi. Akka faratti jaalatti waan jedhame nan qabdu waan. Maaliif? Barbaade. Nagumarra. Barbaade. Salaam no. Beeku waan jaalatti cakka. Jaaru midhaan tana waan isiitu hin beeku argeellee hin beekullee hin beekullee. Rabbi sitti fidinlee. Ameen. Ameen. Aboo rabbi sitti fidin. Ameen. Jaalalti akka nama gariititti kun wayimammoo nama kaayachiisti. Jaalalti akka nama gariititti wayimammoo nama kaayachiistiiti rabbi jaalala sitti fidin. Sa'aatiin kun waamee marraamee dumaashi marraamee jaalatti takka moo yeroo lamas qabde. An takkaan hin qabne jaalaltii gaafa Somaalee jiru sanfatirraa na qabdi. Calle jaalattis qabdee lafarra si ooftee laalli si iisiifte. Daangaa waqsi gootee inshaallah maraattuu si gootee hin feemaste warra. Dhugaa. Takkaan jaalaltii na qabdee hin beektuun. Jaalatamuu malee takkaa jaaladhee hin beekuun. Ati moo? Dhugaa jaalatteera. Biiftuu yee. Egaa. Laga eegaa. Dumaash. Shamaruma takka ta Oromoo keessa waan jaalaa na haasofte takkattiis tana qajeeludha hin dhaben. Tamma harkatte tana fuudhii siin jenne adiis amma tamma harkatte tana. Tana gadi dhiisin. Tamma harkatte tana gadi dhiisin siin jenne amma. Tamma harkatte tana. Mee tamma harkatte? Qanjoo wayii harkattee mi'oo. Kamiin? Mudaan seema faayisaanis seema. Kana ooftammoo. Waan hin beekne asin dumaashee sirra teetteetti. Maal argata? Eenyu? Ariifa. Ariifa baadiyyaa. Ani informationii naaf dhufaar. Booddee informationii sirrii oofaan jiru sirraa. Mee maal qabaan? Ani jaalaltii ana lafarra nooftee na iyyisiistee dumaashi dubbisan mana keessa gad deemte. Ati bara daaraa Somaalee zaggeessi gangalchaa wulgal si beekaa. Eenyurraa na Wasan qabdee? keessa Fatiidha kaanuun wanta biraa. Wayi fatiin ma jettee fatiin jaartii qaba obboleessa jaarsa namaa biraa kami jaartii na qabdi. Sammuun na dhukkuba. Kana oofta. Sammuun na dhukkuba ni maraadheen jaarsa namaa jaaladhaa yoon jaarsa namaa malee dhabee. Warshaadhiidhaatti addunyaarraa dhaabbate.
Jaalalli waan akkasiin beeku bara. Jaalalli jaartii qabaa, jaartii qabaa, jaartii qabdi waan akkasiin laallatu. Wallaahi billaahi tallaahi dumaash. Indaahun jaarsa jaartii qabu dhiisite si jammar. Nama jaalallee qabu harkaan fadoon. Jaalala isaa akkattiin marii allayyee faraa darbaan. Eeshiise. Us. Cuk. Afuuftu us. Sin beeku us. Dumashi ya Rasul. Qallisi. Tindeebiin akka waan hin tindeebin. Beekaa jetta. Haasoyite. Kana oofta. Xaabiyaa qalaqqalaarta. Waan inni xaabiyaa qalaqqaleeta kan qabu. Xaabiyaa qalaqqalaarta. Isaafis sagaltuu adda dubara fanaafis sagaltuu adda dubara. Mikinaata kamirratti jaarsa namaa jaaladha. Warshaa dhiiraa ta'e addunyaa Jaalalli dhaabbata. waan akkasiin beeku dumash. Way jaalala jaalaluma sanuu bikka irraa dhufte ittiin deebisee agarsiisan. Jaalalli waan akkasiin beeku jaa. Gaafaan isa beeneen jaaladhan dardaraan isa seeduraani. Maal ta'ee mandalloome? Amma jaartii qabaree amma hundilloome jedhaan amma. Dardara jechuun nama fuune. Dardara jechuun naannoo kanatti kan keessatti marqaa nyaatan shuroo. Yaa nuti dardara jennaan nuti ani duraanii fuuneen seekaa sanii akkasii seetiin jaalalsaatiin jilbaan lafarra deemee malee sidaanii maraa deengaan isa jaaddu san mana keenya taa'ee kushaa shanaroo. Maal rakkoo qaba isa jaalachuun kee amma si miidhamoo si fayyada? Jaarsa namaa moo? Hanga ammaatti fati jaalachuun kee si miidhamoo si fayyada? Wayii yaa boo asiin galinii jira. Jaalalti isaa gaafa san kaawaan namudde irraa yoon si hime. Amma hanga ammaatti isa jaalachuun silaa jaalalli khayri. Nama onnee qulqulluutu nama jaalata namni kun nama jaalatu sun kennama rabbiiti. Jaalalli isaa hamma jaalati sun si miidhamoo si fayyade? Gaabbii qabdaa si jaalatu irratti gaabbiteerta? Hin gaabbine. Oofi kaatuma seeraa jirra. Hin gaabbine. Si fayyadeemi? Yaa. Yaa. Galatoomsaa moo?